Aga dhagaa dhageettii keessan kan ta'e Oromiyaa Kaaffee Miidiyaa tokko jedhee qophiilee isin bohaarsan isin barsiisan. Dhagaa sitti darbatu hojjaan kee dheeraa ta'e. Torban keessaa si'a lama qophii kallattii isiniif kan dhiyeessu yoo ta'u jimaata sa'aatii 2f sirboota ajaa'ibaa isin dhageessisaa. Sirba amma dhiyootti baasee yaafee dhamma hipaappii bifa kanaataa hipaappii hantee hin baase sirba bareedaadha. Daawwattanii akkasiin jaallatanii abdadha. Kan adda nu taasisu intarneetii daataa keessan cuftaniin hordofuu danda'u keessanna Oromiyaa Kaaffee Miidiyaa dhageettii keessan isin dhaga'uuf jirra isiniin jedha. Abiyyiif sirbeetammaa yeroo tokko amma dhiyoo kana maallaan jedhase attaman godhamma wannoo sana daliitiin godhamu. Kana qofaa miti torban keessaa yeroo tokko diraamaa afaan Oromoo isin biraan kan geessisnu ta'a. Ansi barbaacha boolla meeqalixaa gooftaan baraadaatti kutubamtee naa teessaa. Jimaamma yoomiitti kun ta'a. Maarree torban guutuu jirra kan isiniin jedhu Oromiyaa Kaaffee Miidiyaati. Nambeetu jiruu kee akka jirtutti beeku. Jiruu kiyya kamaal siin na fuudhee ma fayyisaan na fuudhe. Oromiyaa Kaaffee Miidiyaa sagalee uummata Oromoo dhaga'uu fedha.